Tole. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم قست قلوبكم achirratti mi? Tole. يقول الله تبارك وتعالى: كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. أكن جرقة كذلك يقول الله تبارك وتعالى: كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. جيغا ربين أكما كانت أكما غربا كان ajjeesee ka'ee fayyisetti du'aa fayyisuu danda'a. Maaliif ilaaltanii hin gorfamne, tadabburan goone jedhee ka'ee. ثم قست قلوبكم jechuun eegas ni goggoyde, ni jabaatte. قلوبكم qalbiin keessan ni goggoyde. أيها اليهود yaa yahudota, qalbiin keessan ni goggoyde. من بعد ذلك jechuun من بعد ذلك المذكور الدليل، من بعد ذلك الدليل المذكور, eega daliila dubbatame kanaati qalbiin keessan ni goggoyde. من إحياء القتيل وما قبله، من إحياء القتيل وما قيل من الآيات, aayatowwan achi keessatti jedhame kana hunda osoo dhageessanii. فهي كالحجارة jechuuni isiin akka dhagaati qalbiin keessan في القسوة goggogina keessatti, jabina keessatti. أو أشد inumaayyuu irra jabduudha. أو معنaa بل iiti, بل أشد قسوة inumaa dhagaarrallee jabduudha qalbiin keessan. Maaliif? Sababni isaa وإن من الحجارة garii dhagaarraa ni jira لما يتفجر منه الأنهار. لما يتفجر jechuun kan isarraa burqu bishaan guddaan. أنهار jechuun lagni guddaan bishaan ajaa'ibaa kan isarraa maddu hedduu jira. Dhagaa garii irraa ni jira, dhagoowwan irraa kan akkanaatu jira. وإن منها ammas dhagaa kanarraa ni jira, bacdii dhagaarraa ni jira لما يشقق isa baqaqutu jira, isa dhoohutu jira. وإن منها ammas dhagaa kanarraa ni jira لما يهبط jechuun kan bororutu jira, kan konkolaatutu jira, kan gangalatutu jira. يعني من علو إلى سفل gubbaarraa gara dakaatti kan ka'e, ofumaan osoo namni hin tuqne kan ka'e bororutu, gangalatutu jira. من خشية الله ajlii sodaa rabbiitiif, ajlii sodaa rabbiitiif kan ka'e gangalatutu jira. Ammoo وقلوبكم لا تتأثر qalbiin keessan immoo waa tokkoyyuu asara wa hin qabdu. Qalbiin keessan immoo wama tokkollee hin faaneffamtu, qalbiin keessan hin laaftu, qalbiin keessan immoo hin sodaattu. Dhagaanuu kunoo haala akkanaa kana qabaa, qalbiin keessan inumaa dhagaarra jabduudha jedheen gaa, dhagaarra goggoyde jeen. وما الله wallahaan hin taane بغافل عما تعملون waan isin hojjettan, gocha isin gootan irraa allahan dagataan taane. أيها اليهود yaa yahudota, waan rabbiin gaa hojii keessan hin daganne hundayyuu quba qaba. Garuu immoo وإنما يؤخركم لوقتكم yeroodhuma keessaniin isin eeggata malee, yerootti keessaniin isin eeguudhaaf jira, guyyaan keessan hageessuudhaaf isin eeguu jira malee hojii keessan hundayyuu ni beeka jedheen. أفتطمعون أيها المؤمنون saboo isin jarri mu'mintootaa kunni kajeeltanii أن يؤمنوا لكم jechuun isaan kanaaf dhugoomsuu, yahudota kana dhugoomsuu. أن يؤمنوا jechuun لكم jechuun معكم, أن يؤمنوا معكم jechuun isin wajjin amanuu yookaan immoo isin dhugoomsuu, yahudonni kun isin dhugoomsuu kajeeltanii je. وقد كان فريق haala ta'ee jiruuni yookaan immoo dhugumatti tahee jira isaan kanarraa. فريق jechuun xaa'ifaa wahii, murni wahii. هم أحبار yahudota isaaniiti, ahbaarota isaaniiti gaahee. يسمعون jechuun kan dhaggeeffatan, kan dhagahanutu tahee isaan kanarraa murni wahii كلام الله haasawa rabbii, kalaama rabbii tawraat keessatti kan dhagahanii. ثم يحرفونه eegantanaa immoo kalaama sana kan jijjiiranu ta'anii. من بعد ما عقلوه jechuun eega isa baranii, eega isa beekanii ka'anii jijjiirantu jira jeen. Macnaa isaa fahamanii ka'anii kan jijjiirantu jira. وهم يعلمون osoo beekanuuti. أنهم مفترون soba rabbi irratti uumuu jirraa osoo of beekanii, osoo dhugaa ta'uusaa hubatanuu. Beekaa diiguu jiranii, beekaa ma'anaa isaa jijjiiruutti jiranii. Isin jarri kun isin wajjiniin amanuu, isin wajjiniin amanuu kajeeltanii. Akkasiin immoo wayidhaa laquukum, wayidhaa laquu enna qunnaman, eenyu munaafiqni yahudotaa enna qunnamanii jedhan. Yahudotuma irra kanarraa iyyuu munaafiqa jira. Munaafiqni Yahuudotaa inna qunnamanii jedhan, Alladiina aamanuu isaan nan amanan yeroo qunnamanii jedhan, qaaluu ni jedhan, aamannaa amanne jedhan bi anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam Muhammadiin kun nabiyyiidha jechuusaa wahuwa almubasharu bihi fi kitaabinaa kitaaba keenya keessatti illee barni jira haasaamee jira ittiin gammachiifamee jira nabiyyiin keenya jechuu himan isaanirraa warri munaafiqaa warri iccitii isaanii dhufee himu ni jira jechuudha. وإذا خلا جتشون إن ديبئ يعني إذا رجع بعضهم إلى بعض قريدا وجن قري إنساني قرى قريدا إن ديبئا قالوا لهم إسان إن جدنيني يعني رؤساء الذين لم ينافقوا رؤساؤهم الذين لم ينافقوا متوت إنساني ور منافقا تين سن جدن eenyuun liman naafaqa nama munaafiqoome nama isaan kanarraa munaafiqa ta'ee dhufee iccitii isaanii baase kanaan ni jedhanii gaamma saboo isin maaluma taatan atuhaddithuunahum jara kanaaf ni haasoftaniisa jara mu'mintootaa kanaaf maaliif himtanii ja'an bimaa fataha Allahu alaykum waan Rabbiin isin barsiise waan Rabbiin isin irratti bane Tawraat keessatti waan Rabbiin isin barsiise maaliif dhayxanii itti nu duraa himtan iccitii kana na'atii Muhammad irraa maaliif dhayxanii itti himtan maaluma taatan liyuhaajjuukum isin haa falmanuufi akka isiniin mormaniifi akka isiniin mukhaasamaa godhaniif dhayxanii itti himtaniihi jaan bihi jechuu waan isin itti himtan kanaani inda rabbikum rabbii keessan biratti aakhiraadhatti guyyaa qiyaamaa isin irratti ragaa baanuuf moo maaliif dhayxanii itti himtan ويقيم عليكم الحجة في ترك اتباعه مع علمكم بصدقه osoo beeytanuu itti amanuu diddan jedhanii akka isaan ragaa isin irratti bahanuuf moo maalumaaf dhayxanii itti himtanii jedhen gaa Rabbiin. Tole. Awalaa ya'lamuuna jeenam. Awalaa ya'lamuuna kana bakkaan geenyu. Awalaa ya'lamuuna isa jedhu kun hin beekanuu yeroo kana jedhan. Yeroo kam istifhaamni kun taqriiraa. Sa maaliif hin beeyne anna Allaha ya'lamu maa yusirruuna wa maa yu'linuun. Allahaan waan isaan mul'isan ni beekaa kanan barree sila jarri kuni waan isaan dhoksanii fi waan isaan mul'isan Allahaan ni beekaa kana isaan kun hin beekanuu sila booyi. Yoo isaan dhoskan Rabbiin ni hima. Yoo isaan himuu baatanis Rabbiin akka Nabi Muhammaditti himu kana jarri kun maaliif hin beekinne jee gaamma. Jara Yahudotaa kanarraa akkana jeen gaa. Waminuhum jedheen amma. Awalaa ya'lamuuna san beekanuu jarri. Fahum wa in asarruu maa ya'taqiduunahu fi maa baynahum yoo ofii dhoskanii wazacamuu annahum biisraarihim laa yutaxarraqu calayhim hujjatun lilmu'miniin muumintoonni irratti mul'achuu hin danda'u jechuu yoo ofii dhoskan illee fa inna haadaa ghalixun minhum wa jahlun kabiirun minhum wallaaluma isaaniiti malee nama ummaa isaaniiti malee fa inna allaha ya'lamu sirrahum wa cilanahum fayudhiru licibaadihi maa antum calayh gabrootan isaatiif Rabbiin ni mul'isa muumintoota isaatiif Rabbiin ni mul'isaati ittuma fakkaatte malee jara kanatti jeegaa. Wanni ni fin jira deemaati dabarru. ما يسرون. ما يسرون waan isaan dhoksan. Awalaa ya'lamuuna isa jarri kun hin beekanii. Anna Allaha ya'lamu Allahaan ni beeka jechuu hin beekanuu jarri kun. Maa yusirruuna waan isaan dhoksanuu fi wamaa yuclinuuna waan isaan mul'isanu kana Allahaan akka inni beeku hin beekanuu jarri kun. Yoo isaan dhoksanis Allahaan ni beekaatii muumintootaaf ni mul'isaa jechuudha. Waan jala gaafsamu. Iccitii na'atii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan Tawraat keessa jiru gariin munaafiqa jaruma kanarraa amma kan munaafiqa ta'ee dhufee iccitii isaanii ilaa amma jalqaba irratti maal jedhe beektaa? Afatatma'uuna jedheen Rabbiini sayaa mu'mintootaa jeen afatatma'uuna ni kajeeltanii sila boo isin ayyuuminu lakum jarri kun isin wajjin amanuu isinumaa wajjin amananii waan jedhame kana fudhatan jechuudha kajeeltanii isin. Waqad kaana haala tahee jiru fariiqun minhum murni isaan irraa tahe haala tahee jiruun yasma'uuna kalaama Allaahi kan kalaama Rabbii dhagahanii summa yuharrifuunahu eegan tanaa kan jijjiiranu min ba'di maa aqaluuhu eega ma'anaa isaa baranii osoo ma'anaa isaa beekanii kan jijjiiranu. Osoo ummanni kun jiru, haala ummanni akkanaa kun jiruu jarri kun qajeelanii nu jala deeman jechuu kajeeltanii isin. Wahum ya'lamuuna osoo beekanuu akkana godhuu jiranii jeenga. Kanaaf maal jedhan isumaayyuu jara munaafiqa ta'ee dhufee iccitii kana himeen atuhaddithuunahum bimaa fataha Allahu alaykum leesh tudhiruuna lahum atudhiruuna lahumul iimaana amanuu kana maaliif dhaqxanii jaraa mul'iftanii watukhbiruunahum maaliif dhaqxanii jaraaf himtan annakum mithlahum isin fakkii isaaniiti jechuu maaliif dhaqxanii isaanitti agarsiiftanii jedhan jarri amma maanaa jijjiranii tahriifa godhan kun. Fayakuunu dhaalika hujjatan lahum alaykum isin irratti ragaa ta'a wanni kuni isin irratti hujjaa ta'a bar dubbiin kuni yaquuluuna innahum qad uqirru aw qad aqarru bi anna maa nahnu alayhi haqqun wanni isaan irra jiran haqa jechuu aqarraranii jiran wamaa hum alayhi baaxilun wanni immoo jarri wanni jarri yahudotaa irra jiran baaxila jechuu of himanii keessattuu dhugaadhaa bar yaa ummata nabi Muhammad kitaabni keenya yoo akka keessan dhugaa ta'e ni himaa bar jedhanii dhufanii munaafiqoonni isaanii jalaa iccitii kana himnaan maaliif dhaqxanii himtanii fayaxtajjuuna alaykum bidhaalika cinda rabbihim rabbii isaanii biratti kanaani isin irratti ragaa godhatanii afalaa yakuunu lakum caqlun fatatrukuuna maa huwa hujjatan alaykum Maaliif waaqayyo hin qabdanuu isin ragaa ofumaa dhaqxanii of irratti baatanii jedhanii itti ka'anii gaa. Sana Rabbiin maali yoo jarri himuu baatanis Rabbiin iccitii isaanii zaahira isaanii keessoo isaanii akka inni beeku quban qabanuu ni hima hoo Rabbiin jedhee jechuudha gaa. فذكر في هذه الآيات علماءهم وعوامهم ربنا سرتي عوام ثاني في علماء ثاني دبتشو ديما ومنهم جتشون من أهل الكتاب من أهل الكتاب الراني جرا Ummiyyuuna hundis immoo waa beekaa miti. Isaan kanarraa kan kitaaba beekanii ka'anii jijjiirantu jira akkuma jennetti bargaa hundinis waa beekaa mitiiti. Minhum ummiyyuun isaanirraa wallaalaan ni jira. Yaanii leeysuu min ahlil ilmi warri beekumsa warri beekumsa hin qabne baay'eetu jira. Laa ya'lamuuna alkitaaba kitaaba isaaniillee kan hin beekne Kan kitaaba hin beeynetu jira isaan kanarraayi tawraatiin jechuudha. Illaa amaanii jechuun laakiin amaaniyya kijiba isaanii malee kijibuu malee kan kitaaba hin beeyne jirti akkanumatti kijiba kana haasoftu jirti baay'eedha. Yaanii talaqqahuuhaa min ru'asaa'ihim kanuma matootii isaanii irraa fuudhanii sobaa fi dhugaa ta'uu isaa osoo hin bariin fa'atamaduuhaa itti hirkatan kijiba akkanaa malee kan dhugaa hin beeyne jirti kan wallaaltuunis ni jirti. Ya'nii laysa lahum hazzun min kitaabillaahi illa tilaawata faqat dubbisuudhuma malee kan ma'anaa isaa hin beeyne jirti. Walaysa cindahum khabarun khabaru bimaa cinda al-awwaliina oduu warra duraanii alladiina ya'lamuuna haqqa al-ma'rifati haalahum warri duraanii beekumsa haqiiqaa beekanu san iccitii beekumsaa san haqiiqaa beekumsaa sana khabara warra duraanii sana kan hin beeynetu jirti. Wa haa'ulaa'i jarattiin kun innamaa ma'ahum dhunuun wa taqaaliidun li ahlil ilmi minhumi mutaqallidii a'amaa kanuma akkanumatti harkifamtee garuma beektu ru'asoonni isaanii isaaniin deemaaranu deemu malee homaan beekne jirti jeega. Tole fawaylun lilladiina yaktubuuna alkitaaba jedhin achi kee. Fawaylun jechuun wayi waa sabate marhaban.